Jedhe jireenya bara baraa kan itti argatan Yesuus Kiristoos kallattiin dubbatee jira. Wangeelli irra waan jiru na jalaa ni jettanii. Ittiin yoo wangeelli A, Eegaa jireenyi bara B, baraa ilma isaati C, kaa. D jedhe na jalaa ni jettanii Daawit. Waaqayyo maal akka jedhu beektaa laali? Ayyee. Namni hunduu Galatoome. Ooyyee. Seenaa seenaa waan wangeelli jedhu ni jettaa na jalaa. In jenna. Ee nana mana. Ni amana amanii ni amantaa na jalaa ni jettaa yoo waan wangeelli okay. Yohaannis 17 lakkoofsa 3 irraan dubbisan na hojii jettan ayyee. In laala. Yaa. Yohaannis bani. Wangeela Harka ol maaliif? kaasaa. Wangeela Yohaannis harka keessan ol kaaftanii jettan. Wangeela Yohaannis. Waan wangeelaati malee waan quraanaati miti beekaa wangeela keessan. 17 3. Wangeela Yohaannis beekanaan jette. Wangeela Yohaannis 17 Wangeela lakkoofsa Yohaannis. 3. Abiibiin irra dubbachuu qaba. Eh? Fayyisaa nagaan siif haa ta'u. Fayyisaa mee ati takkaa Fayyi mee nutti ati furi. Abiibiin irree jecha tana jechuu qaba. Fudhachuu qaba innis waaqa. Yaa. Nutti furi mee takkaas. Akkana dubbiin. Harka keessan ol kaasaa na jalaa jedha. Eshi. Gurbaaree Si fuusanii Eshi. sitti beekan. Si Waaqayyo Si Waaqayyo isa tokkicha isa tokkicha. Ameen. isa Yesuus Kiristoosiin erge. Dubbisi dubbisaan Akkasin jedhu jirtu nu akkasin jedhu. lalatta malee. Dubbisa niin be an sammuurraa hin qaba dubbisi akkasuma jedhaa miti. Yesuus Kiristoos. Abbuu koo 17 meeqadha nabboo? Eh? Abbii koo 17 meeqadha? 17 17 lakkoofsa 3. meeqadha? Laala akkana jedha. Si Eshi akkas Waaqayyo isa akkas tokkicha jedha isa abbii. dhugaa isa Yesuus Kiristoosiin erges beekuun isaanii jireenya bara baraati yoo jedha abboo. Thank you so Jedhu. much. Nu kana barbaadnaa miti ree isa erga Jedhi na wallaaltanii jalaa jedhi barsiisa. na jalaa jedhi Ennaa san seenaa isin wallaaltanii. lachuun isin Oh lachuu my na jalaa God. jedha. Eshi. Jalaa ja'a. Na jalaa jedha. Jenneerra. Hin Eshi. jedhi. Eshi. Si Jedhi jedhi Waaqayyo abbuu koo. si Waaqayyo Si Waaqayyo jedhi seenaatis Si Waaqayyo. jedhi isa jedhi. tokkicha. Inde Isa sila isa tokkicha. abbaa nuu kennis ilma nuu kennin jaalanna nu. Inde Abboon gargar hin ilmarra baafnu. boqonnaa Isa kana tokkicha jalaa jenne jedhi bara. hin dhugoomsitu Daawit Nana qofa mana Obboleetti ati isaati takka dhaabtu maayikii qabadhu takka takka ja'i. Ati maayikii Takka qabadhu maayikii takka na qabadhu. jalaa jedhi. Khalaas. Ani kana si Seenaa aman nu gabbariin shaadaa gaa. wangeelaa si qabsee si gallakkisa. Hundi keessanuu jedha waan wangeelii jedhu jenna. Si Waaqayyo Daawit Si Waaqayyo isa tokkicha isa tokkicha isa dhugaadha isa dhugaa. isa Yesuus Kiristoos ergees No, Yesuus Kiristoosin isati ergite beekuun isaanii jireenya bara baraati. Ayyee isa gartee wangeelratti akka addaa caafame aappii irra dubbistus kan adda addaa dubbistus gartee isa Ishi Yesuus kottu dhaqi Kiristoos dubbisi. erge beekuun Abbuun isaanii koo gadi jedhi dubbisi. Hawla walaa quwwata illaa Ilaa kun billah. koi Aboon viidiyoo ayyee si ayyee takka agarsiisa. takkatti si dubbisa kun ayyee akkana jedha si Dhaabbilee Waaqayyo jedhi ayyee si Waaqayyo Eshi. si Waaqayyo Al takka kunoo ilaa wangeelli nun dubbisaa jiru tokkuma dhaabbii koo. Kunooti Hubattee? Maqaa isaatiin. Okay, si Waaqayyo qabi quba kee ol. Eshi. Gammadii shaada. Si Waaqayyo Eshi. Ishiin maali? Si Waaqayyo. Si Waaqayyo Isa tokkicha isa tokkicha isa dhugaadha isa dhugaa waaw. Yesuus Kiristoosiin Yesuus Kiristoosiin isa ati ergitees isa ati ergitee beekuun isaanii beekuun isaanii jireenya. Jireenya bara baraati. Ameen. Bakka Akkana Kiristoosiin jedha beektee jedhi ati dhaabbata Waaqayyoon dhaabbata beektee jireenya hin bara jarjarin baraati. Akkana jedhi Waaqayyoo tokkicha abbaa malee Waaqayyoon dhugaa hin jiru jedhi si Waaqayyo isa tokkicha jedhi. Ameen. Jedhi na jala. Maal aarta buko? Waaqayyoon tokkichi abbaa malee hin jiru jedhi kan dhugaa. Waaqayyoon sadii hin qabnu silas nu Waaqayyo Hin tokkicha jenne qabna. kasan. Yesuus Kiristoos akka jedhe si Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa jedhe. Inni tokko Waaqayyoo abbaa qofaatu Waaqayyo dhugaati jedhi mee. Oo Waaqayyoon sadii hin qabnu nuun silas Waaqayyo tokkicha qabna. Abboota Haadhoo kumaa hin dhugosa jenne. kanaaf. Loojikii sana hin qabuyyuu. Loojikii Waan sana hin jettu qabuyyuu. akka jedhe Laali Yesuus Yesuus Kiristoos. Kiristoos isaati ergite kan jedhaaru Yesuus Hold waa'ee fooniin dhufeef maqaan hold on Yesuus hold on jedhaan waan kenname fooniiti malee inni lafa Waaqayyoodha jirtaati foon sagalee maggaanoo Waaqayyoo. dhaqi nyaadhu saanduwicha. Qarree Hold on qarree ati os gurbaan karaa garee urufaa Gurbaan deemuusati. jira. Gara dhaabbatu gara zuumitti dabaluuf gurbaan fudhachuuf deemu wangeela. Akkana Seentee wangeela wangeela fudhanne takka fudhate akkanatti namni karaa akkana isin barsiisan urufaati. jiru. Yesuus Kiristoos Daawit Yesuus Kiristoos akka jedhe Si Waaqayyo si jechuun qaama meeqa si jechuun si jechuun you ante One, one, one one person. way sadii. Yeah. Okay, yeroo Yesuus Kiristoos biyya lafaarra taa'e si Waaqayyo jedhu eenyuun jechuu jira? Si Waaqayyo yeroo jedhu Waaqayyo abbaatiin jechaa jira. Thank you. Tokkicha yeroo jedhu tokkicha sana eenyu? Tokkicha yeroo dhus immoo Waaqayyumaan ibsaa jira. Tokkichi isa dhugaa yeroo jedhu ka dhugaa sana eenyu? Waaqayyo tokkicha Waaqayyumaan waama kan biraa mini. Okay, Waaqayyuma abbaadhaami? Eeyyee waa. Okay, na jala Waaqayyoon tokkichi dhugaadhaa abbaa qofa jedhime. Nu Waaqayyo Waaqayyo sobaa qabnaa nuni. Maal taate Daawwidoo indee? Eeyyee abbaa koo. Ati koo waan Galteef sababiin wallahi naan dubbisiif galteef abdii. galteef. Galte sii galte amma sii galte moo sii hin Galteef. galle? Yaa. Hin jedhe. Kottu akkati ati na hubadhooti. Yesuus Kiristoos Waaqa guutuu nama guutuu akka ta'e asitti na hubadhooti. Hin dheeyne san Yesuus dura Kiristoos boqonnaan tuni akkana jetti Waaqayyoon tokkichi sihi abbaa sumaa tokkicha sumaatu kan dhugaati jedhe dhuga moo dhara yeroo Yesuus akkas jedhu. Waaqayyo isa dhugaadha maarree Waaqayyo isa sobaa isa jiran Na jala jedhe abdii. akkana jedhe si gaafadheetiin afaan Oromootiin illee you antes jechuun you jechuun qaama tokko you jechuu jira Ingiliffaa keessa you Yaa. the only jedhe Yaa. the only the true God Yaa. jedhe bara Afaan tokko jedhe Dirsaan. you jechuun tokko wiidhaa miti. They hin jenne you jedheen abbaa sihi sumaatu tokko sumaatu Waaqayyoo dhugaati jedhe dhuga moo soba? Ilmi isa keessa akka jiru hin Aboo, beektu dus maqaa been dhugaatiin. us- ilmi isa Tokkummaa keessa isaanii hin jira beektu beektu jedhanii Usati. baraan adda baasuuf deemaa Isaanii jira. jedhu hin deemu. Us rabbii jedhi ati Okay, us. afa maaluma osoo hin danda'e. Daawitoo. Miciyyoon Waabe. forree ree Boqonnaa nyaatte. kanarra naan dabaleeni yeroo Yesuus Kiristoos gara yoo tokkoffaa irraa eegalte yeroo Yesuus Kiristoos dubbii kana erga dubbatee booddee ol ilaalee eessa ol ilaalee Eeyyee. Yaa. tokkoffaa irraa hin dubbisu jira Yohaannis 17. Yaa. Eh? Ol ilaale Fakkee. jechuun samaayii malaale bakka. Eeshi Yaa. samaayii ilaale waan inni jedhe waliin laallayye oli lagartee dubbii kana erga dubbatee booddee Yesuus gara waaqaatti gara waaqaatti waaqni eessa jira? Ol ilaalee. Ol ila waaqni eessa jira? Gadi Gara jira gadi waaqaatti jira moo ol jechuun gara jira? samaayitti jechuudha. Sami Gara samaayitti jechuudha walumaa gala. Okay, samitti olaalee maal jedhe yeeshi waliin dubbisna. Yaa abbaa jedhe. Abbaan eessa jira? Yaa abbaa jedhe ol ilaalee jira ka abbaan iddoo hundumaa jira. Akkana ka maa gadi akkana maaf ol laala? Yaa abbaa Ol jedhe. ol jedhe. Ayi naa galeera Ishi. sirriidhaam inni Ishi. macaafni ol ilaalee jedhe yoo jedhe iyyuu Waaqayyoon iddoo tokko qofaatti hin beeknu nuun. Kan hin daangofne hundumaa kan Ani. danda'u iddoo hundumaa kan jiraatu inni maqaan isaa Waaqayyoon. Hin jedhu waqa waqa akkas hin jedhu yoo gartee wangeela gartee wangeela maati wangeela Maatiyos wangeela Maatiyos boqonnaa 9 lakkoo boqonnaa 9 boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irra boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irraa ilaan qoru takka gadi yoo yeroo kadhattan akkana jedhaa kadhadhaa jedhe yaa abbaa yaa isa gartee 23:9. akkas Maatiyos. achirra waaqarra jiru Waaqayyoon lafarra hin jiru Yaa bakka abbaa hunda hin jiru jedha ee. Akkas. Yaa abbaa yaa isa waaqarra jiraattu jedhaadha yaa. Ee kadhadhaa maqaan Na keetis ulfinni keetis waaqarrattis akkas lafarrattis akkana jedha Waaqayyoo waaqarra jiru jee Waaqayyoon lafarra hin jiru hin jiru Abiyyiin lafarra jira malee Waaqayyoon achi jira. Okay akkana jedhe Abbuu kana naan dogoggorii Waaqayyo akka lafarra hin jirre akka jedha macaafni hin inni kan jiru. keenya Waaqayyo Kanaaf teessoo hin isaa qome samaayidha. kanaaf hin qome dura kana amanna boqonnaa tana yoo amante wangeela fudhatte wangeelatti amanaa ifichatti amanaa jedha ani peentee wangeelatti amantu simu qofaan waa xiqqasho Wayee atuu akkana afaan anna 50 sun baay'ee 50 hojjama. Hold on. Okay. Yaa yaa abbaa jedhe waaqa gara waaqa ollaalee gara yaa abbaa jedheen yarichi ga'eera. Yaa. Ilmi kee ulfina akka siif kennuuf ilma kee gara keetti ol fudhadhu jedheen. Eessa jira Waaqayyoon? Okay. Lafa keessa jira? Ol fudhadhu gaafa jedhu Eessatti ol gara fudhadhu samaayii jedheen? agarsiisaa jira. Eessatti eessa? Samaayii agarsiisaa jira. Okay. Waaqayyoon Sitti samii keessa meeraam jira moo lafa keessa teessoon jira? samaayii isaatii lafti Waaqayyo dhaggeeffadhu. teessoon Waaqayyoon samaayii isaatii Waaqayyoon lafarra jira moo samiirra jira? Waaqayyo iddoo hundumaa jira garuu teessoon isaa No, samaayii hin irra lafti jedhu. ejjeta Hin miila jedhu. isaatii macaafa keessatti Hin jedhu. barreeffamee jira. Yeroo Yesuus Kiristoos gara abbaas naan no ol fudhadhu gara yaa abbaa yaa abbaa yaa Waaqayyoo koo ilma kan kee gara keetti ol fudhadhu yeroo jedhu kana Waaqayyoon waaqarra jiru san kadhachuu gara waaqa abbaa namoo lafa keessa moo bas biyyuma lafaa kanarra na hojjeta fudhadhu jechuu jira. Na fudhadhu gaafa jedhu Garam gara deeme teessoo keetti Yesuus gara Kiristoos samaatti jechuu Yesuus barbaadeetu walumaa Kiristoos gala. ammas siif hin dabala gaafa du'aa kaafame garam deeme Yesuus Kiristoos Yesuus garam Kiristoos fudhate gara samaayii deeme. eenyu Gara eessa samaayitti jira ol ba'e. Waaqayyo abbaan eessa jira? Waaqayyo abbaa teessoon isaa samaayii sadeeffaa keessa jira maqaan isaa Abbaa ulfaatu. okay abbaan hin jiru abbaan waaqarra hin jiru. Waaqayyo teessoo irra jira achuma Waaqayyo teessoo isaa irra jira ammayyuu samaayii sadeeffaa teessoo isaa irra jira. Waaqa waan siin jedhe teessoo dubbatu waaqayyoon waaqa waaqayyoon abbaan waaqarra jira moo hin jiru? Waaqayyo teessoo irra jira maal hin jiru siin hin jenne hin jira ammayyuu Ni jira. jira. Okay waaqayyoon bakka hunda jira moo waaqarra jira? O'oo Waaqayyo teessoo isaarra samaarra jiraate hafuura isaatiin bakka hundaarra jira lafti inni hin jirre hin jiru lafa lafa keessa odatte galaana keessa odatte abidda Qaamaan keessa odatte qaamaan Waaqayyo hafuura teessoon isaatiin isaa iddoo hundumaa jira. eessarra ta'a eessa jira bakka hunda jira moo achumarra jira? Macaafni immoo teessoo Waaqayyo samaa irra akka ta'e hin dubbata. Okay anyway boqonnuma tanaan si amansaa dhiise amma waaqayyo okay akkana jedhe gartee gara gara keetti ol na Garuu kanatti fudhadhu naa ilma hubattu Waaqayyo ol hafuura fudhadhu. isaatiin Akkuma ati foon qabeessa hundumarratti aboo anaaf kanatti eenyutu aboo kanneef Yesuusiif? Yesuus Kiristoos yeroo asitti akka namummaa isaatiin haasa'u naa hubadhu. Laa ilaa aboo namu okay kan kan okay kan yeroo biyya lafaa jiru kan waaqa samiirra jiru san Yesuusi. Eeyyee waaqummaa isaatiin inni Eh? ammayyuu samaa irra jira. Yaa Yesuus abbaa Kiristoos gara naa hubadhu okay ati. yeroo yeroo Yesuus Kiristoos yaa abbaa gara keenya ol fudhadhu jedhu san abbaan ni yaammatu san Yesuusi. Yesuus Kiristoos waaqa guutuu nama guutuu akka ta'e asumatti naa amani isa Aboo jalqaba. san siin hin jenne gaafii salphaan si gaafadha Yesuus waan akkamii siin yeroo yaa abbaa gara keetti ilma kee ol fudhadhu yeroo jedhu abbaan san Yesuusi. Beeka Yesuus kaanii Kiristoos kun. abbaan eenyure abbaan na keessa jedhama. Abbaan na keessa an Okay, abbaa eega keessa kan namni abbaan baatanii eega agartu. abbaan eega abbaan isa keessa jiraate abbaa kamitti iyyata yaa abbaan ol fudhadhu jedhee abbaan isa keessa eega eega jiraate. Kana koon afaan si hubachiisuu hin danda'u yoo hafuurri qulqulluun si Hin danda'u. hubachiise malee koo waa'ee Yesuus Ati Kiristoos ati kan nama hafuura na hubachiisu hafuura hubachiisi ati qulqulluudha. na hubachiisi na hubachiisi natti himi. Oh, rakkite Kun wallahi. na shawwadu. Okay anyway bira kute amma sirraa hin gabaabsu hundaa'u eega waan diigaa deemteef hin fudhanneef sirraa hin gabaabsu. Waaqayyoon tokkichi kan dhugaadhaa abbaa qofa jedheetiin amana haa tokkos ni amantaa? Irra naa deebime. Waaqa Waaqayyoon tokkichi. Waaqayyoon tokkichi dhugaa abbaa qofa jedheetiin amanaani. Atoo akkas jettiin akka Yesuus si Waaqayyo si tokkicha isa dhugaadhaa jedhe. Waaqayyoon tokkichi kan dhugaadhaa abbaa qofa jedheetiin akka Yesuus jedhetti amanaa. Ni amantaa akkasaati. Maal ani ani kan macaafni jedhu Waaqayyo lama moo sadiidhaan siin jedhan Waaqayyo tokkicha Aboo afaan Waaqayyo Oromooti sirra dhugaadha siin jedheera. afaan Oromooti sirra gabaabsa. Daqiiqaa 40 olii si hojjaasaa jira. Waaqayyoon tokkichi dhugaadhaa Yesuus Kiristoos si abbaa qofa jedhe. Anis akka Yesuusitti amana akkas ni amantaati. Akka Waaqayyo tokko ta'e Abbaa qofa Nan amana akka Waaqayyo tokko dhaggeeffadhu ta'e. irraan sii deebi'e irraan sii daggama. Waaqayyoon dhugaadhaa tokkichi abbaa qofa jedha wangeelli dhugaadha moo soba? Yesuus Kiristoos iyyuu abbaa dhoo. Akkasiin hin jenne bona dhaggeeffadhu si Waaqayyo Macaafa isa tokkicha isa dhugaadhaa ammoo walii galle Waaqayyoon tokkichi kan dhugaadhaa abbaadha moo Yesuus? Waaqayyo tokkichi Waaqayyo abbaanii fi ilmi adda adda akka itti baastu hin qabdu. Baase ka Waaqayyo okay Yesuustu baase Yesuus akkana jedhe ati Yaa si si kan rakkoodha. jechuu jiruun san nuhi jedhe moo si jechuu jiran si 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 sa'aatii jechuun sanatti qaama tokko moo sitti qaama lama moo meeraam. sadii si Sa'aatii sanatti ishi sa'aatii sanatti inni namummaa Sa'uma san isaatiin sa'uma namummaa san isaatiin okay dubbataara. thank you yeruma sa'a sanii jala deemna jee waan ni caafu yeroo san caafames kunoo sanuma hin geeddaramne si kan jedhu jiru waaqayyoon tokkichi dhugaadhaa yeroo sanitti abbaa qofaami Kottu hin sham jedhe mee mee jedhi dubbii kana kan si deebisu dubbii kana kan si deebisu No Yohaannis dubbii boqonnaa naa 10 lakkoofsa deebisi 30 dhaqi. kanuma boqonnuma kana Yesuus Kiristoos yeroo waaqayyoon tokkichi dhugaadhaa abbaa qofa jedhu ni kijibe moo dhuga dubbate? Lakki Yesuus kijibee hin beeku. Okay, Yesuus okay, dubbiin Yesuus waaqayyoon tokkichi abbaa qofa jedhee dhuga dubbate moo dhara dubbate? Lamaanirra. Lakki sagalicha irra deebi'u hubadhu akka jedhe Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa beekuun ilma kee isa ergites beekuun No, jireenya bara itti dhaqa. baraati. Na jala deem, na jala deem. Si si kan jechu jiruun eenyu jechuudha. Yesuus yeroo sanitti si kan jechu jiruun eenyu jechu jira. Maarree Waaqayyo abbaatti haasaa jira. Abbaadha. Yesuusii miti mi? Yesuus miti gaafa sitti meeraa mali. Naggeeffadhu afaan Yesuus Oromoo. Kiristoos Amma fakkeenyaaf Daawit si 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 hin baane yoon sin jedhe ana Ana jechuun moo siin baanuu jira maan si si yoon siin jedhe. Ofii kooti jechuudha. Abbu kottu abbu waa tokko siin jedha. Jedhime. Yesuusuma kana jireenya bara baraatti erga siin jedhe mee kottu sittan hima. Yesuusuma Aboo natti beekuun jireenya dura bara baraatti wangeela erga kana jedhe. boqonnaa tanan ka fudhattee ani barsiisota keessan gurguddoo fudhachiiseen gad lakkise hanqa kana fudhattus hojillee deemuu hin danda'u. Waan wangeelatti nama wangeelatti amanu qofaan barbaadan. Waan jedhe Abbu. si Yesuus Kiristoos yeroo sanitti eenyuunis si jechuu jira naa himi. Ishi kottu ani kana siin deebisa si deebisaa siin jira. Naa deebisa. Sagalee makana lakkoofsuma kana utuu irraan socho'in ilma kee tokkicha beekuun jedhee kan inni dubbatee fi Ilma maaliif tokkicha kee akkas beekuun jedhe hin jedhu. numti achumatti waa tokko na hubadhu. Ilma kee hin jedhu Eh? ilma hin jedhu ilma hin jedhu hin jedhu. Ilma kee tokkicha beekuun. Isa tergite isuma tergite tokkicha Ilma hin beekuun jedhu inni ilma kun gartee maaliif isa barbaade? Yesuus jedha Yesuus jedha malee ilma hin jedhu. Okay waan siin jedhe Ishi si Yesuus isa tergite beekuun inni kun. Okay, kan Yesuus Kiristoos si si wa si Waaqayyo jechuun jiruun eenyu si si Waaqayyo si. Ishi akka gootooti. Qoodduu booddee isa jiru isa qofa naa Aboo wala qooddu Yesuus Kiristoos waa si gaafa jiru yaa gurbaa goobasi xeenaan kee nagaa hafuuraa fi fooniin nagaa daawwit maal taate? Maal Ani taate? nagaadha. Afaan Oromoo si gaafa jiru si Waaqayyo eenyuun jechuudha Yesuus Kiristoos kun amma fakkeenyaaf Yesuus kuni Waaqa si Waaqayyo eenyuun jechuudha si Waaqayyo eenyuun jechuudha Yesuus. Yesuustuu namummaa isaatiin abbummaa isaatti Akka taasa. feete naan jedhi namummaa isaatiin Yesuus eenyuuni namummaa jechuun biyya lafaarra gaafa jiru eenyuuni si si Waaqayyo jechuun jira. Namummaa isaatiin abbummaa isaatiin si jedha malee Akka Yesuusiif feete fadhu Waaqayyoon sibiila lafatti adda isaatiin baasuu hin qabu. namummaa isaatiin waaqummaa isaatiin waan feeteen haa taatu eenyuuni Yesuus Ish. Kiristoos lafarra dhaabbatee si Waaqayyo si Waaqayyo isa tokkicha eenyuun jechuu jira. Maalan siin jedhan ishii si deebiseera Naan namummaa deebise. isaatiin abbummaa isaatti taasa. Okay ana amma Namummaa naaf isaatiin jira. abbummaa isaatti taasa. Itti naa Ish. dabale siin hin jedhe namummaa isaa ani Yesuus akka nama ta'etti hin beeka Yesuus illee akka nama ta'eef beeka waaqatti hin beeku. Walii gallee Immoo akka nama ragaa si ta'etti kana. beektamni ani immoo akka waaqa ta'etti hin beeka kaa. No, Yesuusis akka waaqa ta'etti hin beeku Yesuus. Haati isaatillee akka waaqa ta'etti hin beektu. Ergamaan Waaqayyoolleen akka waaqa Ishi ta'etti hin beeku. Waaqayyo abbaalleen Yesuus ishi akka waaqa anaaf ta'etti abbaa hin beeku gurbaa. Anyway, uummata rabbashu jira ishi asirra hin gabaatu. kottu aniif No, aniif kottu miti abbaan dhufeen tokko jira maaliin dhufeen jedhee jira. Yohaannis boqonnaa Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu ishi tokko ta'uu Yohaannis danda'an. boqonnaa Abbaan ishi abbaan waa Yohaannis hunda godhuu danda'a kottu Yesuus waa takka godhuu hin danda'u waan an godhuu danda'u Yesuus godhuu hin danda'u. Dhugaan siima feete. Anas taayitiin isarra waa meeqa godhe isa ishi booda abbu umriidhaan illee isarra guddaan Yesuus keetirra guddaadhaan Waaqayyoo keetirra. Ni amantaa akka akkas ta'e. eh atimu Ani Yesuus Waaqayyo ati Waaqayyo keetirra kanaan nama guddaa umriin irra guddaa ta'e ni beektaa? Ati Yesuus irra guddaa miti. Umriin irra guddaan. Yesuus Kiristoos umriin isaa meeqa? Yesuus Kiristoos inni utuu uumamni kun hin uumamin iyyuu jiraataadha Biyya inni. biyya lafaarra Yesuus waggaa meeqa jiraate? Namummaa isaatiin kan inni mul'ate garuu waggoota 2000 kana asitti mul'ate malee Yesuus Kiristoos No, silumayyuu umriin jiraataadha. Yesuus Macaafni Kiristoos qulqulluun hojii hojii barsiisuu isaa waggaa torba waggaa soddomii waggaa meeqa jiraate? Waggaa 33 mi Yesuus kan biyya lafaarra jiraate? Waggaa ana 33 biraan ji'a durayyuu muraasa. tureera dhakaa. Isuma Aboo tokko jedhu ana bira umriin isaa waggaa meeqa Yesuus Kiristoos biyya lafaarra on this earth alam laay waggaa meeqa jiraate? Namummaa isaatiin waggaa 33 ji'a 5 yoo Kanaafuu jiraate iyyuu anaarra inni guddaa anaarra guddaadha Waaqayyoo keetirra. na Anaarra guddaa. na hubadhu Kana kaa walitti hundaati na bira qotu. fichisiisi kaa Bira qotu anyway. na Akkas. hubachiisi kaa na Namni umriin isaa fichisiisi. 33 olii Yesuus irra guddaadha. Okay. No, before Abraham, Abrahamin dura iyyuu inni jira. Jedhee Shayxaaninuu dubbateera uummata dubbateera. shayxaaninuu Abrahaam durallee jira. Shayxaanni. Yesuus immoo sheexana dura jira akka Yesuus immoo. Hin jiru. Sheexanuma dura jira Yesuus. Ragaa fiddatan Yesuus. shayxaani Aadamu achi kattee jireenya jannata keessa kan ture. Yesuusi kan jireenya barbaraa keessatti kanu eenyu kan wantee Heewaanii fi Aadamu gartee ija mukaa nyaachise eenyu? Seexana. Eessa jira Yesuus yeroo san? Kana Addaam fi Yohaaniin kan uume iyyuu Yesuus Kiristoos. Eessa jira? Eessa jira? Eessa jira yeroo san? Bira kute anyway. Amma kanatti siraa deebi'e waan uummata kanu waan jedhe. Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa kaasee dubbisa akka inni Si Waaqayyo. Okay, amma kana. Si Waaqayyo isa tokkicha Yesuus Kiristoos namummaa isaatiin eenyuuni Waaqayyoon tokkichi dhugaadhaa eenyuuni Waaqayyoon tokkichi dhugaa eenyu jedhe Yesuus yeroo biyya lafaarra jiru. Namummaa isaatiin abbummaa isaatti jedhee marsiin kana garasii hin jiru. Waan si jedhe. Okay, naa deebise namummaa isaatiin Yesuus Kiristoos biyya lafaarra gaafa jiru eenyuuni Waaqayyoon tokkichi dhugaa eenyu jedhe Yesuus. Namummaa isaatiin abbummaa isaatti haasa'ee. Wanti fayyaan qabu gurbaan xeenaan kee nagaa ta'e boo hin dhuyite. Ani nagaadha. Okay, si gaafadha. Yesuus gaafa lafarra jiru namummaa isaatiin Waaqayyoon tokkichi dhugaa eenyu jedhe boo sirraa xumure kana booda sin gaafadhu. Fayyaan qaba. Namummaa isaatiin abbummaa isaatti haasa'ee Yohaannis boqonnaa Haasawa 10 siin lakkoofsa jenne 30 naa dhaqe. deebisi naa deebisi waan siin jedhe namummaa isaatiin Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarra jiru Waaqayyoon tokkichi dhugaa eenyu jedhe eenyu jedhe Yesuus jedhe moo hafuura qulqulluu jedhe moo abbaadha jedhe. Ani akkamittiin si ibsu ishii? Ati Mucummaa ta'an namummaa isaatiin abbummaa isaatti haasa'ee dheeramani. Fixeera fayyaan amani qaba. kana. Deem deem jaldeessaa wajjin naa so'inu. Nagaan boqodhu.